Maal jedhe? Quuluu jaa ihdina ihdina quuluu qaddarraami quuluu jaa ihdina siraaxa almustaqiim ihdina nu qajeelchi jaa nu qajeelchinaan jaa isiniin qajeelchaa garam karaa diriiraa. Siraaxa almustaqiim jechuun as-siraaxu siraaxu almustaqiim gisee ja'an at-tariiqul waadih alladhii laa i'wajaaja fiihi walaa hubuuxa walaa su'uuda. Akkas kunoo asirra katabnee jirraami. Alladhii laa i'wajaaja fiihi walaa su'uuda walaa hubuuxa. Siraaxa almustaqiim jechuun ho'oloo hin qabne, gadoo hin qabne, bitaa mirga hin gorre. Diriiraa akkasi. Karaa san nu qaceelchinaan ja'adhaa isiniin qaceelchaa. Eegaa amma toohidaan tawassula seeneeti kadhatti seenuudha jeemi. Eegaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin bismillah irraa qabnee ilaa hanga iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin hanga jirutti toohida. Ihdina siraaxal mustaqiimaa noo toohidaan tawassula seentee kunoo achi booda. Afdalu du'aa'i su'aalul hidaayati qaalahu ibnu taymiyaa hagana irra caalaan du'aa'iidhaa su'aalul hidaayati qaceelloo kadhachuudha jedhe ibnu taymiyaan. Afdalu du'aa'i su'aalul hidaayaa qaceelloo kadhachuudha jedhe irra caalaan du'aa'iidhaa. Ayyee siraaxa alladhiina an'amta alayhim Karaa warra irratti tola ooltee nu qaceelchinaan ja'a isiniin qaceelcha la badala goonee takka axfu bayaan goonee akkam jennaan karaan diriiraan sanuu karaa warra irratti tola ooltee kan ta'e axfu bayaan gisee jenne. Ayyee. غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم Karaa warra irrat dallantee katee kan tahin. Karaa warra irrat dallantee katee kan tahin. Hum alladhiina yaa maal jedha? Hum alladhiina maal jedha? Hum alladhiina lam ya'maluu bimaa alimuu wa humul yahuudu wa ashbaahuhum. Karaa warra karaa warra irratti la karaa warra irratti aartee karaa warra itti dallantee katee kan ta'in karaa warra itti dallantee katee kan ta'in karaa warra itti dallantee katee kan ta'in warri itti dallane sana eenyu jennaan. Humu lladiina lam ya'maluu bimaa alimuu warra waan baratetti hin daleyne. Warri waan baratetti hin daleyne eenyu? Wa humul yahuudu wa ashbaahahum yahuudaa fi nama isaan fakkaatu jedhe. Akkas. Wala ddaalliina. Karaa warra jallatee ka ta'e kan ta'in nu qaceelchinaan ja'a isiniin qaceelcha. Karaa warra jallatee ka ta'e kan ta'in. Karaa warra jallatee ka tahe kan tahin nu qaceelchi naan jaa isiniin qaceelcha. Gana. Takkaa walumarrattuu gaa ihdina siraaxa almustaqiim karaa diriiraa nu qaceelchi naan jaa isiniin qaceelcha. Karaa warra siraaxa alladhiina an'amta alayhim karaan diriiraan sanuu karaa warra irratti tola oolte ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin jechuun karaa warra irratti tola ooltee sanuu karaa warra itti aartee karaa irraa jallatee katee kan ta'in nu qaceelchinaan jaa isiniin qaceelcha. Hin jaamu? La ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin jechuun walumarrattu karaa warra irratti tola ooltee sanuu karaa warra itti aartee karaa irraa jallatee katee kan ta'in nu qaceelchinaan jaa isiniin qaceelcha. Hin gansa. Aamiin. Aamiin yaa Rabbi nuu qeebali waan si kadhanne kana bima'anaa istajib lana yaa Rabbi kadhaa teenya nuu qeebali jechuudha. Maal jenne mee ka tafsiiraa tokko asirratti maal jenne? Quraanni. Maalitti yaadda'uu jenne san? والقرآن يهتم بالأجناس ولا يهتم بالأشخاص. أكنا جاني والقرآن قرآن أمير ونون يهتم بالأجناس ولا يهتم بالأشخاص. قرآني أجناس يادو ملي أشخاص يادو. سلا أشخاص يادو تاتي غير اليهود والنصارى جاري. Ajnaasatti yaaddawu. Ajnaasa jechuun namuma gosa san ta'e hunda, ajnaasa gosuma san ta'u, akka Yahudaa, namuma akka Yahudaa san ta'e hundatti yaaddawu. والقرآن يهتم بالأجناس, ajnaasa gosa sanii yaaddawu gosa, ولا يهتم بالأشخاص. سلا أشخاص yaaddawe غير اليهود والنصارى جاجي. يهودا في نصارى أشخاص أميرين zaataa zaata ijaajjitu halaala argamtuuni isaan sanitti miti. Quraanni kan yaaddawu katti yaaddawu maali? يهتم بالأجناس. Quraanni ajnaasatti yaaddawu, gosa sallaa akka Yahudaa barattee barnoota dalaguu baannaan akkuma Yahudaati, wallaalaa Rabbi gabbarraan akkuma Nasaara, akkasanii yaaddawu malee zaata jaratti yaaddawu jette.